achuma fayitu waaqayyo naafala laayyaa amma wanti na rakkisee jira biyyanitti dhaladhe waan ta'eef baay'ee na rakkiseera baay'ee namootaan nan beeka akkaataan itti hojjedhu waan na rakkiseefidha akkas ture miti namoonni naaftillee fayyuu dandeessu iji keessan kan hin argine arguu dandeessu meebii rakkoo guddaa baattanii hospitaala kan deddeebitan guyyaa har'aa isin irratti hin darbu naamanii narraa fudhadhu dhaggeeffadhu situ na guddise garuu ani dibameera dibamuu kon dhageessa isa na dibeettu na iyyisiisa amma booda kaanserii baatteen galtu amma booda guuxinnaa baatteen galtuun jedhe amma booda coomtoo baatteen galtuun jedhe amma booda naafummaa baatteen galtu waaqayyotu naan jedheen afurri amma dhufe naan jedhe waaqayyo nama baay'ee hadoodina miillaarraa fayyiseera naan jedhe nama baay'ee mataa naanna'urraa fayyiseera naan jedhe nama baay'ee dugda gadi jedhee ol jedhuu diderraa fayyiseera naan jedhe waaqayyo nama baay'ee jisaa baay'ee arguu didee siqiqu irraa qola kaaseera jedhe waaqayyo